Himala jijjiiramaan guutame keessa kan jirtu Itoophiyaan gabaa teekinooloojii addunyaa wal baraa boqonnaa jijjiiramaa irratti argamti. Dhimma kana kan gabbisu kutaan egzibiishinii dhaabbii godambaa saayinsii bakka Ministeerri Muummee Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed argamanitti eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'eera. Kutaan egzibiishinii dhaabbii godambaa saayinsii tajaajilaaf banaa ta'e kun ramaddiiwwan agarsiisaa 5 kan of keessaa qabu yoo ta'u, ilaalcha adeemsa hubannoo namtolchee eessaa garamitti jedhuuf bu'uuraa fi murteessaa ta'uu Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. የመጀመሪያው ሴክሽን አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ለጤና ለግብርና kutaan jalqabaa hubannoon namtolchee damee fayyaa qonnaa fi tajaajiltoota biroon akka tajaajila kennuu danda'u agarsiisa. AI eessaa garamitti waan jedhu salphaatti daawwachiisa. Kutaan inni biroo ammoo dhalli namaa uumamaan oliif galee akkamiin jiraachuu akka danda'u kan agarsiisu uumamaaf bakka kan kennudha. አብሮ ኖር እንደሚያስፈልግ የሚያስተምር section ነው. Kutaan egzibiishinii dhaabbii godambaa saayinsii tajaajilaaf banaa ta'e kun dhimmoota biyyoota biroo idil addunyaatti hawwamaa turan balbala fiduus Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. በቀላሉ አክሰስ ልናደርጋቸው የማንችላቸው በጣም በርካታ ነገሮች አሉ። wantoota salphaatti argachuu hin dandeenye waa baay'ee of keessaa qaba. Kennaa kubbaaniyyaa xaaliyaan kan ta'e heelikooftarri jira. Kanneen balaliisuu danda'an balaliisuun mirkaneeffachuu danda'u. Sirna to'annoo tiraafikaa qilleensaa qaba. Walumaa galatti wantoota ajaa'ibsiisoo hedduu of keessaa qaba. በጣም ብዙ አስደማሚ ነገሮች አሉ። Biyyi keenya seenaa lakkaa'u qofa osoo hin taane seenaa hojjechuun gabaa teekinooloojii addunyaatti madaqaa jiraachuus kan ibsan Dr. Abiy keessattuu egzibiishiniin dhaabbii godambaa saayinsii damee qonnaa deeggaruuf murteessaa ta'uus himaniiru. ኢትዮጵያ እንደሚታወቀው ግብርናን በዓለም ላይ ከጀመሩ ጥቂት ሀገራት ወይም ቀደምቶቹ አንዷ ናት። Itoophiyaan qonnaa addunyaatti beeksisuun biyyoota muraasa fuuldura jiran keessaa tokko taatus mala qonnaa boodatti hafan itti fufuun biyyoonni hedduun mala ammayyaan qonnaa fi teekinooloojii walitti fiduun darbanii deemaniiru. Kun jijjiiramuu waan qabuuf Itoophiyaan kennaa uumamaan badhaate dhalootaaf dabarsuu dandeessisa. የተፈጥሮን ጸጋዎች ለዓለም ያስተዋወቀችና የሰጠች ሀገር ናት። እነዚያን ሁሉ ዕውቀቶች ልጆቻችን እንዲያውቁ ያስችላል። Ministeerri Muummee Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kutaan egzibiishinii godambaa saayinsii tajaajilaaf banaa ta'e daa'imman ol adeemuuf carraa addaa ta'uu ibsuun akka daawwatanis hubachiisaniiru. ልጆች እዚህ ሲመጡ እንደኛ አይደሉም። ኢንተራክቲቭ ስለሆነ እያዩ እየነኩ በጣም በርካታ ነገር ይማራሉ። ከዚያም የነገ ማንነታቸው ሊወጣ ይችላል። daa'imman yeroo daawwannaaf bakka kana dhufan ijaan ilaalaa tuttuquun akka waa hubatan haala mijeessaaf. Fakkeenyaaf mul'anni isaanii xiyyaara balaliisuu yoo ta'u, qilleensa irratti ilaaluu caalaa tuttuquun boriif ammoo dhugoomfachuu danda'u. Dhugaa dubbachuuf godambaan saayinsii akkasitti waa hunda guuttate Afrikaa keessa hin jiru. Meeshaaleen hundi gatii qaaliin itti bahee guutameef jechuudha. Kanaaf ammoo daa'imman yeroo boqonnaa isaanii keessattuu waqtii gannaa kutaa egzibiishinii dhaabbii godambaa saayinsii kana akka daawwatan kabajaan affeera. daa'imman keenyaaf kan barbaachisu kana. ልጆቻችን ላይ ሊዘራ የሚገባው ነገር ይሄ ነው። Beekumsa qoddachuu fi barachuuf mijataa kan ta'e kutaan egzibiishinii godambaa saayinsii bakka Ministeerri Muummee Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed argamanitti kutaalee hawaasaa daawwachuu barbaadaniif banaa ta'eera.